Klipi wa muzika oromok in desu fi desu o gota la mandar man kana kesa hoji wan kara YouTube da watto ta brand gahun bekam ti gudar gater la kof sinemota klipi wan fula YouTube vision iratilalan da watani milyonani duma tor bandar be remote abanni bashatto tol mariam multimedia biro adaf tourismi oromia wajin tawdan an qoppe sesir na badasa hoji wan arti oda award marsasha na farati Studio filtama tawudan muatheer Vision Entertainment. Hundesa abaticha birra gammadi kesumma qopi labatarrati dura birran bad asa henya kana artistonni ogesonni sa wajin hojjetani fi studio nsa mohe nuttim. Wontota Vision rajiran kesa toko sirba darbe lalla jedu best single kajedu ya sirbiche sani video sa direct ka gori amsi sada ya ka produce gori mo Vision Entertainment ida. Sirba darbe lalladha ne andalam tinjifate akka company zitimo akka vision lamafamo best clip of the year sagli sirba jedamu wonto ta clip isan kesetti hirmatan hunda production rajal kabe material rajal kabe wan clip sumbar bach hunda ka hojjate vision studio re chada material ti worabe me studio ni tojjata me everything so best clip of the year sirba lecho sagli tinile vision fi lento akasmas team yolin injifanira kasadafa mo best video studio like studio bareda video oromo bareda video quality kabo hojjete jedame sanin bada sa guddar genne akuma be kam baraka na kesa sirbote heddu quality egatan kana as studio mo vision itti omisham ngechadas Vision Entertainment ti hunde suketin durega waganni ittin hawasni sibey kunjira barakuma lama fi kudashan kudaja nanu sankesa yero oromia kesa murmich man turetti kara media tin mane hedare turte yero tokko acci garab ye masri dakte achuman gara United States dufuke tianimbeku ga hoji ugasu jettu yero lalan gara siyasa gara hogansuma siyasa sidde minna wanjedu namoni adan turan ya galatuni aya da bareda kafte arti nile party kapso ke sato ko ataw garu arimo ka wan sanjijiro kanogore ke sato kara politika tin talutae murmi wai siyasa hasorati umani gena na maydu kaba garu arti ratti bakaduwato na mulate jara yo namni undinu focus ni sa politika ko ratte akawasa ditile etifu fi sawan dabdu fi namoni kanaratti le ojetara wanjiru fi anafimo artin kesatu qabsu qofalleta e hawasatu kudamqsu kesatti wanti arti all powerful ite wanati mulle nevi me kanaratti leo so jenni lalle bakke bana proyecta artisti nomo nama eventi ko pesu njuru studio on kabani video production ni njuru video jetani dakani company gara nufi ajedani mallako fitino jeta kadata turani so kanakana yola allu waan kan akka murteessu na dirqisiise kabiraallee ani yeroo jimmaa yuunivarsiitii turellee aarti kilabii keessa ture warra akka yoosaan geetaa waliin aarti kilabii keessa ture gadaa hamdaafa waliin even amma oromsii sirba darbee laallaa fi walooma nama barreessa waliin yuunivarsiitii jimmaa keessa waliin ture gaafsanillee an dhiheenya aarti qabbaa'ee cimaa waan turee fi garanatti akka dhufu na dirqamsiise jecha. Vision Entertainment hoji qulqullina qabu dhiyeessuun aan jaalatamumma guddaa horatus jedha birraan. Gama dinagdeetiin garuu ammallee galiin artistoonni ogeessonni hedduun akkasumas kaampaaniin qindeessu. Hojii waan kanarraa argatu dadhabbii isaaniitiin waan wal hin ginnee jedha. Artiin Oromoo abbaan qabu kiliippii agammaa viijiniin hojjetame 76 ol dhaabbanni tokkichi ka ispoonsara godhee beeku hin jiru jechaadha. Wana baye na magadis clipping garu yero warri bira yero jetan intro retay du maratti company afurishani ol video sani re hirmati sponsor godu argina hagama artisti nu bira sirbo jeteti baye tibase devisa chira trifi argaten jur isani le akuma da batu make na kana wali humna juru wali finne wan bareda ummata bira ngau ratti hirmana ngudda ka godame kabramo online kana ratti sirbi ba elallama ataw garu percenti ibakeesa turbatama or jatama ol audience ke na Ethiopia da Ethiopia mo art scene injuru so YouTube mo namo ne heddun kawbatan malira kafala ka jedu beksisa art scene ratti percenti shantama fudate percenti shantama si kafala so wana chira gadi tura percenti soddoma of YouTube in ka generally sibo to kosan
kabramo artistin brale worre adunya online in eddo marketing giti male artistin sila karani tiniti fayedamu kara eddo worre campaign gara gara kaman collaborate kudani so li nojetani ijollen kuni len fayedaman nulle hujiba e akofi barbani hujjachu fi e boar gane chal karaa biraatiin kiliippii waan muuziqaa Vision Entertainment karaa miidiyaa hawaasummaa YouTube'tiin dhiyeessu akka sirba Oromootti riikardii baay'ee cabseera. Fakkeenyaaf ji'a 11 dura gadhiifame sirbi artiist Andu'aalem Gosaa Darbee Laallaa jedhu amma ammaatti hoo miliyoona 9.8 laallameera. Bulloo hookanis sadi obsaa kiliippiin artiist Yoosaan Geetaahuun yeroo miliyoona 8.3. Haaluma walfakkaatuun kiliippii filatamaa bara kanaa ta'uudhaan Odaa Award 5ffaa irratti hanbadhaafame. Sirbi artiist Leencoo Gammachuu ji'a 6 keessatti yeroo miliyoona 3.5 laallameera. Vision Entertainment artistoota hedduu biraa gaafii wajjin hojjenna jedhu dhihaachaa fi jiraachuu an ibsu hundeessaa dhaabbatichaa. Humna amma dhaabbatichi qabuun garuu hunda yeroo tokkotti hojjechuudha rakkinni jiraachuu dubbata. Yoo dhiqqaate nama sirbi audiyoo 300 oltu na bira jira akka kaampaanii kennaatiif jechaa dha. Nuummoo dhaabbata kana yeroo hojjennu laayik viidiyoo 70 ispoonsara anal hojjenne ufii uf dandeenye jechaa dha. Ijoolleen baay'ee nama hedduu kanaa hojjechuu fi istiraakcharin akkana tiimiin bakka garaagaraa ijaarame kun si barbaachisa. Nu amma akkuma nama dhuunfaatiin wanti kun dhagaamee keessa seennee hojjetaarra. Gama kamiinuu gargaarsi tokkollee hagammaa waan hin godhamnee fi ijoollee kana mara keessummeessuu hin dandeenyu. Even istuudiyoo amma bakka itti hojjettu iyyuu mana reentii gootee sagalee xiqqeessisiin jedhaa. Lookeeshinii matti seeraan koomfortii taatee hojjettu tokko hin qabu. Garuu Vision Entertainment hin hundeessine malee wanti kun institushiniidha. Ka hawaasaa waan ta'ee fi waan jiru rakkina irratti illee wal jajjabeessa. Nu amma akkuma isin jedhe Vision karoora qabna. Vision TV, Vision Movies, Vision Lounge, eventi illee koonsartii gurguddaa qopheessuuf karoora qabna. Garuu wantoota kana mara godhuuf immoo hirmaannaa fi hubannaan hawaasaa gama hundaan jiru baay'ee murteessaa waan ta'eef ijoollee immoo chaanaalii garaagaraa irra deemanii sirba babbareedaa gadhiisan nu waan dhaabbanni sun godhuuf hin goonaaf. Bikoos saniif isaan ijoolleen hedduun illee hagamma waan nu filataniif yaa nu argachuu dhabuuf infoormeeshiini dhabuuf yoo nu argachuu fedhan immoo adiree ofiisiin kenna liingoo taawarii gubbaa jira Finfinnee 4ffaa irra Shaggar fuuldura istuudiyoon kenna Boolee Mikaa'elii jira odeeffannoo kenna immoo. Weebsaayitii kennarraa seenanii argachuu danda'an akkaataa ittiin argachuu danda'an. Hundeessan dhaabbata Vision Entertainment birraa gammadiin akkasis ta'ee mul'ata qabnaa of hin daangessinu jedha. Garuu rakkoo akka ta'e as a company uffata ijoolleen itti uffistuyyuu warri uffata aannan tola akkasii kennu jiru birriin si gurguratan. Biyya alaati garuu artiistii tokko akka inni uffata si uffatuuf doolaara miiliyoonaan kennitaaf hagam akka wanti sun paawarii qabu waan beekaniif jechaara. Kanarratti kara bu'aatiin bu'aan guddaan waan uummata Oromoo mataa ol qabachiisu hojjechuu fi waan kwaalitii hojjechuu irraa kan darbe gama artiistiitiin illee ta'e gama dhaabbata keennaatiin saksasiin guddaan jiru. Ammoo sun hin dhufa dhimma yerooti waan ta'eef nuti uummata waggaa 100 ijaarame istiraakcharii qabu waliin koompiit godhaarra achirraan illee hawaasni keenna keessattuu dhimma aartii kana. Aartii jechuun jenereeshinii ittiin kan jijjiirtu. Dhaloota iyyuu karaa ittiin sheepi gootu karaa aartii malee karaa biraan jiru jechaadha. Silaa kana hayyoonni fi abbootiin qabeenya namoonni ciccimaa ta'an gama hundaan duubarra ta'aniitiin hawaasni iyyuu garama akka deemuu qabu asirratti irra hirmaatanii waliin hojjechuu akka qabanii.